bilisummaa Oromoo haleella godin Wallagga Baar raawwate jedhaniin hidhamtoota siyaasaa lakkoofsaan dhibbi caalan bilis baasuun isa dhaga'ame. Haleella kanaan loltooti mootummaa hedduullee miidhamuu dubbatamaa oduu teentarratanaan itti xeeyyan. Eejensiin misoomaaf bulchiinsa manneen bulchiinsa magaalaa Finfinnee manneen jireenya waliin 99 khabar baay'ata haaraatti ijaarsisuuf karoorfate haqee jedhe. Sababi haqamu karoor kana hanqinni baajata ta'uu dubbatamaa gabaabsine irra dubbanna. Mootummaan naannoo Amaaraa barattoota barsiisoti manneen barnoota sadarkaa jiddu galeessaatti akka yuunivarsiitii jiran akka waraanaaf of qopheessan yaamichi dhiyeessee jedhu. Oduu gambiraatiin naannoo Beenishaangumuuz godin Matakkal keessa milishooti 5 hidhattootaan ajjeefamuu dubbatamaa gabaas midhaasin qaamne. Waraan waggoota 20 baasii $2 tiriliyoona 2 nyaatamu loltoota 2300tiif gaazexeessitoota 40 booda Ameerikaan Afgaanistaan gad lakkisuun Kaabul keessa yeroo dhumaatiif godaantee jedhu. Xaxattee kutuu Ameerikaa kanaan jabdu waan qiliixamtu fakkaatti gareen Osama bin Laden Pashtun of Taliban immireet. Dhukaasaan magaal bohaarsuusiif dubbatamaa oduu ala keessatiin xalaaf filannee jedhu. Fulbaanar guyyaan tokko barri 2021 guyyaan immoo roobii guutuun oduu qabnu kunooti. Shama kam jirtu daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork oduu har'aaf qabnu kan isinitti himanii hundaati turtiin keessan waliin haa ta'u jenna. Godina Shawaa Lixaa Aanaa Adaa Bargaa Mogoritti atileet Haayiluu Biraanuu dabalatee namoonni 2 mana hidhaatii baafamanii ajjeefamuu OMN odeeffate. Shawaa Lixaa Aanaa Adaa Bargaa magaalaa Mogoritti hidhamanii kan turan namoonni 3 hagayyaa 30 bara 2021 gaafa wiixataa mana hidhaatii baafamuun ajjeefamuu isaanii maatiin OMN'tti himaniiru. Siiraash Sabaaf bal'ina oduu kana qopheesseera. Shawaa Lixaa Aanaa Adaa Bargaa magaalaa Mogoritti hidhamanii kan turan namoonni 3 hagayya 30 bara 2021 gaafa wiixataa mana hidhaatii baafamuun ajjeefamuu isaanii maatiin Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkitti hime. Namoota mana hidhaa magaalaa Mogor keessaa baafamanii ajjeefaman gidduutti kan argamu atileet Haayiluu Birahaanuu isa tokko. Atileet Haayiluu Birahaanuu dorgommii dhuunfaa irratti hirmaachuuf shaakala taasisaa ture. Maatii isaa dubbisuuf gara Mogor kan imale gaafa guyyaa jimaataa ta'uu waahillee hojii isaa Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork dubbisee himeetii jira. Jimaata gara Mogor akkuma deemeen poolisiin Oromiyaa akka isa qabeem bilbilaaniin odeeffadhe kan jedhu waahillee hojii isaa kun guyyaa 2 waajjira poolisii erga tursiisanii booda gaafa wiixataa hidhaatii baasanii namoota biroo waliin isa ajjeesan jedha. Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork gabaasa guyyaa kaleessaa hojjeteen Mogoritti namoonni 3 ajjeefamuu gabaasuun maqaa namoota ajjeefaman kanneen keessaa namni tokko sababa maqaan isaa adda hin baaneef otoo hin ibsin irra darbeetii ture. Odeeffannoo har'a arganneen dargaggoota Oromoo 3 poolisiin humna addaa Oromiyaa ajjeese kunneen yoomiyyuu gonfaa dhaabaa tulluuf atileet Haayiluu Birahaanuu kan jedhaman ta'uu maddi keenya kun himeetii jira. Atileet Haayiluun hiriyaa kooti waliinis fiigaa ture akka carraa ta'ee guyyaa Sanbata Qidaamee jechuudha. Finfinnee irraa gara iddoo dhaloota isaa deeme. Kanarra darbee akka guyyaa Dilbataa qabamee mana hidhaa seenee karaa obboleessa isaatiin bilbilamee dhaga'ame. Yaa ta'u malee immoo osoo mana hidhaatti jiru maaliif akka ta'e hin beekne guyyaa wiixataa namoota 3 wajjin yoomiyyuu gonfaa fi dhaabaa tulluu nama jedhamu wajjin mana hidhaatii baafamee ajjeefameera kan jedhu dhageenye. Sababa isaa nuun galle ammaaf maatiin illee garas imalaa jiranii ganama kana. Dargaggoota ajjeefaman 3 hawaasa keessa jiraatan gidduutti naamusa gaarii kan qabanii fi namoota nagaa ta'uu isaanii uummatarra darbee hojiin isaanii ragaa baaf kan jedhu maddi keenya kun yoomiyyuu gonfaa nama nagaa hojii daldalaa keessa jiruu fi atileet Haayiluu Birahaanuu nama yeroo mara dirree fiigichaarra oolu ta'uu osoo nuti beeknu mootummaan nu sobuuf yaalaa jira jedha. Mana hidhaa keessatti uffata poolisii humna addaa isa moofaa kan kanaan dura hojiirra ture itti ofisoon qarqara magaalattii baasanii bakka ulaa qoraa jedhamutti rasaasaan erga ajjeesanii booda akka waan humna hidhatee isaan lolu ajjeesanitti gabaasaa jiru jechuun jiraataan magaalichaa Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork dubbisanii himam. Dargaggoo yoomiyyuu gonfaam atileet Haayiluu Birahaanuu fi dhaabaa tolloom kan ajjeefaman poolisii humna addaa Oromiyaatiin ta'uu maddi keenya Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkitti addeessee jira. Humna addaa Oromiyaati akka dhageenyatti garuu boodarra erga ajjeesanii uffata humna addaa Oromiyaa duratti san itti uwwisaniiti kan gatanii
karaa sooshaal miidiyaa kanaatiin suuraa akkasiitiin naanna'aa jira. Oduudhuma ajjeechaa Oromiyaa keessatti raawwatamaa jiruun wal qabatu kan birootti ceena daawwattoota keenya waggoota sadan darban keessatti waraanni Biltsiginnaa namoota 2393 ajjeesuusaa Oromiyaa Support Group beeksise. Abiy Ahmed gara aangootti dhufuu isaarraa eegalee waggoota sadan darban keessatti namoonni danuun gariin isaanii mana hidhaatii baafamanii gariin ammoo mana ofii keessatti akkasumas namoota nagaa imalarra jiran dabalatee namni 2393 humnoota mootummaatiin ajjeefamaniiru jechuun Oromiyaa Support Group daataa maqaa fi odeeffannoo ajjeefamtoota qabu waliin ibseera. Gabaasa namoota qaamolee mootummaatiin ajjeefamanii kana keessatti namoota sababa waraanaatiin ajjeefaman dabalatee kanneen Tigraay fi Affaaritti ajjeefaman akka keessatti hin hammataminis ibsee jira. Darbee immoo ajjeechaan waggaa 3 keessatti raawwatame kun haala mijataa ta'een osoo qoratame kanaa ol ta'uu kan himu gabaasichi yakki duguuggaa sanyii humnoota mootummaa federaalaa fi milishaa Amaaraatiin raawwatamaa jiru Tigraay qofatti osoo hin taane Oromiyaa keessattis itti fufee jira jedha Oromiyaa Support Group. Bitootessa bara 2013 keessas godina addaa saba Oromoo Wallootti ilmaan Oromoo 150 ta'an humna addaa Amaaraatiin ajjeefamuu fi namni 358 ammoo qe'ee fi qabeenya isaanii irraa buqqifamuu isaanii gabaasni dhaabbatichaa ni ibsa. Juma bitootessaa bara 2013 keessa godina Wallagga Bahaatti milishaan Amaaraa daangaarraan ilmaan Oromoo nagaa 13 ajjeesaniiru kan jedhu gabaasni Oromiyaa Support Group kun manneen qonnaan bultoota 47 caccabuu fi lafti qonnaa hektaara 3,000 gubachuu isaas gabaaseera. Amma gaafa hagayya 2018tti waraanni bilisummaa Oromoo uummataa fi birmannaa taasisuutti milishaan Amaaraa daangaa Wallaggaa Bahaa cehuun namoota 13 ol kan ajjeesee fi manneen 100 ol akka gube gabaasni dhaabbatichaa kun addeessee jira. Gochi lafa babal'ifannaa fi duguuggaa sanyii milishaa fi humna addaa mootummaa naannoo Amaaraatiin raawwatamaa jiru kun naannoo Beenishaangul Gumuz keessattis hammaachuun namni 538 qe'ee isaarraa buqqa'u Oromiyaa Support Group gabaasaa mootummoota gamtoomanii wabeeffachuun ibsee jira. Milishaan Amaaraa godina Shawaa Bahaa Oromiyaattis Oromoo Karrayyuu irratti lola banuun namoota hedduu ajjeesaa fi buqqaasaa jiraachuu gabaasichi eereera. Waraanni bilisummaa Oromoo godina Wallaggaa Bahaa Naasaa Siggaatti kibxataa ganamarraa eegalee humnoota sirna aangoo irra jiru tiksan irratti haleellaa jabaa raawwataa jiraachuu beeksise. Haleellaa humnoota kanneen irratti raawwatame hordofee waraanni bilisummaa Oromoo hidhamtoota siyaasaa 100 caalan hidhaatii gadi lakkisuu himan dubbi himaan idil addunyaa waraana bilisummaa Oromoo Odaa Tarbii haleellaa woboon raawwachuu isaa ibsa kana ilaalchisuun gama sirna aangoo irra jiruutiin wanti jedhame jiraachuu baatus waraanni bilisummaa Oromoo aanaa Saasiggaa fi naannoo isheetti tarkaanfii fudhachuun qabatamaadha jedhu jiraattonni naannoo. Bal'inni oduu kanaa itti aanee dhiyaata. Waraanni bilisummaa Oromoo duula xumura gabrummaa torban 3 dura maqaa qabsaa'ota Oromoo gameeyyiitti moggaasuun labseen godinaalee lixa giddugalaa fi kibba Oromiyaatti sochii waraanaa jajjabaa taasisuun iddoowwan hedduu to'achaa jiraachuu ibsaa tureera. Gama lixaatiin duula bobbaa Laggasaa Ogiitti kan jiru waraanni kun godina Wallagga Bahaa aanaa Saasiggaatti kibxata kaleessaa ganamarraa eegaluun humnoota mootummaa irratti haleellaa raawwataa turuu ibse. Waraanni bilisummaa Oromoo kibxata ganama buufata poolisii aanaa Saasiggaa irratti haleellaa raawwachuu ibsan dubbi himaanii idil addunyaa waraana bilisummaa Oromoo Odaa Tarbii haleellaa kana hordofuun waraana mootummaa konkolaataa piikaappii 3 magaalaa Ukkii irraa birmannaaf dhufes bakka Owwaataa jedhamutti barbadeessuu beeksisan. Humni mootummaa dabalataan magaalaa Angarguutee jedhamtu irraa konkolaataa siriyeeffiin birmannaaf dhufes iddoo afata yookaan mandara ja'a jedhamutti guutummaan guututti barbadaa'uu ibsaniiru. Kibxataa waaree booda humnoonni mootummaa guutummaatti aanaa Saasiggaa gadi lakkisanii ba'uuf dirqamuu kan ibsan Odaa Tarbii kaabinoonni aanichaa gara Naqamteetti baqachuu isaanii ibsan. Waaree booda naannoo sa'a 10 fi walakkaatti waraanni mootummaa konkolaataa siriyeeffii 3 fi ooraalii tokkoon dhufuun sochii waraana bilisummaa Oromoo qolachuu fi yaalanis bakka mandara 3 jedhamutti guutummaan guutuutti barbadaa'aniiru jedhu. Waraanni bilisummaa Oromoo humnoota sirna aangoo irra jiru tiksan irratti haleellaa kibxata raawwateen miidhaa cimaa geessisu
kan lubbuun hafan hedduun wal'aansaaf hospitaala Naqamteetti guuramanii jiraachuun ibsameera. Kana malees hidhamtoota siyaasaa 100 ol mana hidhaatii hiikuuf dandeenyeerraa jedhan Odaa Tarbii barruu fuula Tiwiitara isaanii irratti maxxansaniin. Waraanni bilisummaa Oromoo duula kanaan godina Shawaa Lixaa aanaalee Gindabaratee fi Abunaa Gindabaratittis iddoowwan hedduu to'atee jiraachuu dubbatu jiraattonni ganda Doggomaa Yaagootii fi Doggomaa Kibbii jedhamanitti ammoo waraanaa sirna aangoo irra jiru tiksu waliin lola jabaatti jiraachuu himu. Miidhaan cimaan humnoota mootummaan bobbaase mudataa jiraachuus OMN'f ibsaniiru. Dhimma kanaan walqabatee waraana gara aanaa Gindabaratiin geggeeffamaa jiruun injifannoowwan garaagaraa gonfataa jirra jedhan dubbi himaan idil addunyaa waraana bilisummaa Oromoo Odaa Tarbii godina Arsii aanaa Gololchaattis sochiin waraana bilisummaa Oromoo jabaatee itti fufuu eeruun waboon iddoowwan dabalataa to'achaa fuulduratti tarkaanfataa jira jedhan. Haleellaa waraanni bilisummaa Oromoo aanaa Saasiggaa fi iddoowwan birootti raawwachuu ibse kana ilaalchisuun hanga oduun kun qindaa'etti gama sirna aangoo irra jiruutiin wanti jedhame hin jiru. Jiraattonni godina Wallagga Bahaa aanaa Saasiggaa fi godina Shawaa Lixaa aanaa Gindabaratii OMN'f yaada isaanii kennan gama isaaniitiin tarkaanfiin waraanni bilisummaa Oromoo fudhachuu ibse kun qabatamaadha jedhu. Caasaanii bulchiinsa aanaas ta'e kan magaalaa akkasumas humnoonni tikaa mootummaa aanaa Saasiggaa gadi lakkisanii gara magaalaa Naqamteetti baqachuu dubbatan. Kibxata gara galgalaa ammoo waraanni mootummaa deebi'ee dhufuun dhukaasni dhagahamaa tures jedhan. Sochiin waraana bilisummaa Oromoo aanaalee fi gandoota magaalaa Naqamteen waldaangessanitti jabaataa jiraachuu kan ibsan jiraattonni magaalaa Naqamtee gama isaaniitiin waraanni mootummaa sochii waraana bilisummaa Oromoo kana to'achuuf hedduminaan gara Naqamteetti bobbaafamee magaalattii keessa buufatee jiraachuu himu. Humnoonni mootummaa kibxata galgala magaalaa Naqamtee keessa oliif gadi naanna'uun shororkaa uumaa turaniiru. Jiraattonni magaalattii walabaan akka hin sochoone gochuun cinatti manneen dhugaatii keessatti muuziqaan akka hin banamneef irra naanna'anii cufsiisaa turu OMN'tti himan. Mootummaan gara lixaatti tajaajila neetwoorkii cufuun sochii waraana bilisummaa Oromoo daangessuuf yaalaa jiraatus itti milkaa'aa akka hin jirredha odeeffannoon iddoowwan garaagaraatti nu qaqqabaa jiran kan mul'isan. Hawaasni gama isaatiin rakkoo nageenyaan cinatti tajaajila geejjibaa fi tajaajilli neetwoorkii irraa citee rakkoo keessa jiraachuu ibsataa ture. Naannoo Beenishaangul Gumuz godina Matakkal keessatti milishoonni 5 hidhattootaan ajjeefamuun himame. Haleellaa walfakkaataan Gambeellaa keessatti raawwatameen lubbuun namootaa darbeera. Abrahaam Birruu guutuu oduu kanaa isinitti hima. Milishoonni godina Matakkal keessatti haleellaadhaan dhuman kunneen kaleessa waaree booda gara aanaa bulan baajaajiidhaan osoo imalaa jiranii ajjeefamuu jiraattonni himanii jiran. Itti gaafatamaan biiroo bulchiinsaa fi nageenyaa naannoo Beenishaangul Gumuz obbo Abiyoot Albooroo milishoonni kunneen hidhattoota Gumuziitiin ajjeefamuu himan. Milishoonni kunneen kan ajjeefaman hidhannoo naannawaa ittiin eegan fudhachuuf gara magaalaa osoo imalaa jiranii jedhan. Obbo Abiyoot madda oduu Ethiopian Insideritti yoo himan. Ganda Matakkal keessaa Doobbee jedhamturraa ka'anii gara bulan kadeemaa turan milishoonni kunneen baajaajii 3 imalaa akka turan himamee jira. Hidhattoonni haleellaa kana kan banan baajaajii namoota 7 baattu tokko irratti ta'uu ka'eeru. Maddi oduu kun haleellaa kanaan milishoonni 5 yoo dhuman 2 madaa'u warra ijaan arganirraan dhaga'ee jedha Ethiopian Insider. Bakki haleellaan kun itti raawwatame ganda Doobbee lafa irri bakantu jedhamtutti yoo taatu naannoo kanatti armaan durallee yaaddoon nageenyaa jiraachuu jiraattonni ni dubbatu. Haleellaan miilanaa kunis karoorfamee qoratamee ta'uu akka hin oolle jiraattonni himanii jiran. Kanaaf ragaan raayyaan ittisa biyyaa aanaa bulan keessa ture guyyaa tokko dura naannicha gadhiisee bahuudha jedhama. Raayyaan ittisa biyyaa godina Matakkal aanaa bulan ture dirqama biraatiif gara aanaa Gubaa naannoo Almahal bobba'uu hordofee naannichatti humna addaa Sidaamaa fi poolisii federaalaatu bakka buufamee naannicha tiksaa jira. Itti gaafatamaan biiroo bulchiinsaaf nageenyaa naannoo Beenishaangul Gumuz obbo Abiyoot Albooros haleellaan kun humna nagaa sochoosuu hordofee kan dhalate ta'uu malaa jedhu. Aanaan bulan aanaa haleellaan hidhattootaa irra deddeebiin keessatti raawwatudha. Jalqaba ji'a adoolessaa darbe keessa haleellaa raawwatameen namooti 14 ajjeefamuun ni yaadatama. Sana hordofee koomaand poostiin bulchiinsa godina Matakkal sochii halkanii sa'aatiidhaan daangessee ture. Oduu walqabatuun haleellaa magaalaa Gaambeellaa keessatti raawwatameen lubbuun namoota 3 darbee jira. Haleellaa kanaan lubbuun namoota 3 yoo darbu namoota 5 irra miidhaa jabaan gahee jira jedhe mootummaan naannoo Gaambeellaa. Eenyummaan namoota miidhamanii adda hin baane. Haleellaan sun magaalaa Gaambeellaa irraa kiiloomeetira 4 irratti haleellaa raawwatamee jedhamee jira. Haleellaa kana hordofee sochiin geejjibaa naannichaa gufatee jira.
konkolaattonni bakkaa bakkatti socho'anis humnoota nagaa tiksaniin dabalamanii socho'uuf akka dirqaman itti gaafatamaan biiroo bulchiinsaaf nageenyaa naannoo Gaambeellaa obbo Toomaas Tuut ibsanii jiru jechuun kan gabaase pirees seekreetaariyaatii naannichaati. Mootummaan naannoo Amaaraa barattootaa fi barsiisota manneen barnootaa sadarkaa giddu galeessaa olaanoo fi qophaa'inaa akkasumas kan tekniikaa fi ogummaa keessa jiranii fi eebbifamtoota yuunivarsiitiiwwanii fayyummaa qaamaa guutuu qaban waraanaaf waame. Mootummaan naannichaa ibsa baaseen yeroon keessa jiru yeroo kamuu caalaa kan waliin dhaabbachuu qabnudha. Humnootni Tigraay haaloon bahaa jiru. Humna diina ta'e kana awwaallee jiraachuu keenya haa mirkaneessinu jedha duulichi duula jiraachuu fi jiraachuu dhabuu ta'uu ibsuun. Barattoonni fi barsiisonni manneen barnootaa gulantaa giddu galeessaa hanga yuunivarsiitii kan fayyaa guutuu qabanii fi umuriin isaanii waraanaa fi gahe martee tajaajila waraanaa akka kennanii fi poolisii fi raayyaa ittisa biyyaa akka jabeessan waameera. Uummanni naannichaa injifannoo barbaannu kamiifuu hanga wareegamaatti of qopheessuu qabaa kan jedhu ibsi kun. Humnoota Tigraayin ajjeechaa gudeeddii saamichaa fi dhaabbilee mootummaa fi uummataa diiguun himatee jira. Kanaaf hunduu loltuu ta'uun ofii fi dhaabbilee diigumsarraa akka eegu jedha ibsichi. Mootummaan naannichaa waamicha kana gochuu malee waa'ee hiree bara barnootaa itti aanu homaa tokkollee hin jenne. Barree barnootaa itti aanu birraa dhufu jechuunis torban booda kan eegalamudha. Mootummaan naannoo Amaaraa torban muraasaan dura yuunivarsiitii Dabra Maarqositti leenjii loltummaa jalqabuu isaa ibsuun ni yaadatama. Pirezidaantiin naannoo Amaaraa Aganyaw Tashaagar adoolessa 26 dargaggoonni umuriin isaanii waraanaaf gahan martii akka duula jiraachuuf jiraachuu dhabuu uummata Amaaraatti makaman waamicha godhanii turuun isaaniis waan yaadatamu. Mootummaan naannichaa waamicha kana uummata guutuu biyyattiif illee godhee turuun isaas kan yaadatamudha. Ejensiin misoomaa fi bulchiinsa manneenii bulchiinsa magaalaa Finfinnee manneen jireenyaa waliinii 99 bara bajetaa haaraatti ijaarsisuuf karoorfatee tureef bajetan dhabee jedhe. Ejensichi akka lakkoofsa Habashaa bara 2014tti sagantaa misooma manneenii Arbaa Basilsaa fi Hayaa Basamaaniyaa jedhamaniin manneen jireenyaa haaraa 99 ijaaruuf karoorfate. Bajanni birrii biiliyoona 89 akka ramadamuufiif biiroo faayinaansii bulchiinsa magaalaa Finfinneef gaaffii dhiheessuun eeggataa turus maallaqni kun akka gad hin lakkifaminiif ibseera. Iddoon ijaarsaas naaf hin qophoofne jedhe ejensichi. Bu'uuruma kanaan haala amma jiruun bara 2014tti manneen jireenyaa waliinii haaraan ejensichi ijaaru kan hin jirre ta'us barruu kaapitaaliif beeksiseera. Bulchiinsi Aadde Adaanech Abeebee sagantaa misooma manneenii garaagaraatiin waggoota 5 dhufanitti magaalaa Finfinneetti manneen jireenyaa haaraa miiliyoona 1 nan ijaaraa waggaa waggaadhaanis manneen jireenyaa 200,000 ta'an ni ijaaramu jechuun hawaasa sossobaa turuunsaa waan yaadatamudha. Waadaan kun waadaa sobaa sirni aangoo irra jiru umurii ofii ittiin dheereffachuuf yaalu malee kan qabatamaan hojiitti hiikamee rakkoo hawaasaa furu akka hin taane karoorichi jalqabumarraa kufaatiin isa mudachuun agarsiiftu tokko jedhu namoonni dhimmicha irratti yaada kennan. Bulchiinsi magaalichaa manneen jireenyaa haaraa ijaaruun hafee manneen waggoota dheeraan dura ijaarsi isaanii eegalamellee xumuruu dadhabuun dhimma irra deddeebiin jiraattotarraa komii jabaa hordofsiisaa ture ta'uun ni yaadatama. Waraanni United States yeroo dhumaaf xaxatee Afgaanistaan keessaa bahuu hordofee warri Taalibaan dhukaasa banuun gammachuu isaanii ibsataa jiru. Waraanni waggoota 20 oliif godhame kan United States doolaara tiriliyoona 2 itti baaftee fi lubbuu qaalii 2,500 ol itti wareegde haala kanaan xumuramuun namoota baay'ee mufachiisus Pireezidaant Joo Baayiden murtoo sirriidha jedhaniiru. Guyyoo Waariyoo waan hafe nutti hima. Adversaries celebrate across Kabul.
waraanni Ameerikaa darsaaf bututtu waan qabxatate Afgaanistaan keessa hordofee milishooti Talibaan dhukaas gammachuutiin laf wareersitee jedhan. Carraan nu qabnu waraanii kan qabnu waggoota 20 oliif godhaa ture kan dhaabu ta'uu baannaa waraanni jabaateet foof. Kanaaf waraan dhumin qabnu kan xumuretti godhu qabnaa yaad bulcha guddaa Ameerikaa Joe Biden ture. Nu waraan injifanne jirra. Ameerikaa yaayyuu mo'atamte. Garee waggootaaf Afgaanistaan raasuun dhalname dubiyyee dabaalte. ZDO band yookaan Imriit Afgaanistaan of Talibaanii jedhe. Z Talibaan yookaan Pashtuun afaan Oromoo yoo jijjiir barattooti maqaa isaaniiti. Talibaan akkan war faranjoota bar 1990 xeellaf gad lakkisu war Soviet Communist Russia taansite khadalati yoo taatu loltoonni kun bar 1996 humlamaaf tokko eega Afgaan bulchiteen duuba dhukaas garee Osama bin Laden jifulbaana keessa Ameerikaa irratti tolcheet. Ha September 9/11 jedhamuun Ameerikaan Talibaan Al-Qaayidaa walitti hidhat qabdi jettee yabdu taaroon loltoota dargitaate lafa balleessuun angorra haaftee mootummaa dhibuu hundeessiti. Eegi suni as Talibaan dhaabbachuu mootummaa Afgaanistaan kan waan hin fudhanneef the counter attack waraan ofirra qolachuu adeemsisuun Ameerikaallee waraan dhibirra yayyabde shororkeessitoota jechuun moggaafte. The Taliban, the hardline Islamist group that ruled over Afghanistan, had sheltered Al-Qaeda and its leader Osama bin Laden. The Bastille olaantummaa Ameerikaa mormite qawwee fudhatte haatina meddujjeesuun dhuguma deessitoof illee akkasuma dhumachaa turte. Waraan waggoottan 20 oliif godhameen Ameerikaan $2 trillion baafte. Gaazexeessitootaaf loltootisii qaalii dabalate lubbuu namoota 2,500 olitti wareegdullee ijoollee Muula Abdulgaani baraadaa Talibaan jibbaat falmachuun Ameerikaa waya lubbuu qabdetti bad jechaa dhaqanuuf jibbaatan. Dhumirra biyyiti Joseph Robinette Biden the Junior Ameerikaan haala ajaa'ibsiisa ta'een waraan waggoottan 20 oliif Talibaan waliin gooteen Kaabul gad lakkifte baqachuuf murteessite. My fellow Americans, the war in Afghanistan is now over. Midiyaaleen addunyaallee walirra fuudhanii wacanii waccisiisan. Pirezidaantiin Ameerikaa duraanii Donald Trump immoo yoo maqaan nubad jechuu yiiqifate boon. Biden illee arrabaan buxee baase sossobaa dhaqanii dadhaban. Wamtaateef duub yeroo dhumaatiif loltooti Ameerikaa Kaabul gad lakkisanii godaanuu hordofee Talibaan biyya shiraaf gaanii dhukaas gammachuutiin macheessuusii BBC linaan argee jedha. Automatic gunfire lit up the night sky in a rolling thunder. Fulbaan bar 2001 waggoottan 20 dur xuyyuurii Osama bin Laden bobbaas jedhan hagarini dhufeef namuun been jiddu galgabaa addunyaatiif Pentagon dhabanaasuun namooti 3,000 caalanyaa tamaan aaloo baasuu qabnaa murtee Ameerikaa taate. George W. Bush Barack Obama Donald Trump yang Joe Biden bulchitooti Ameerikaa afuritti wal jijjiir lolaa dhaqanuuf jibbaatan Talibaan dhumaa mormattee falmattee biyyisii Afgaanistaan bilis baasuun dhukaas gammachuutiin laf macheessuu jirti jedhu. Patrolling aircraft circled over Kabul, together with a B-52 bomber. Egaa oduun irraaf qabnu kanneen turan daawwattoota OMN waan waliin turtaniif galatoomaa yeroo gaarii isiniin jenna.